Takaffaadha. Gaafiin takkaffaa, nabiyyoota Rabbii keessaa nabiyyi shimbirroo fi bineensa, afaan shimbirrooti fi afaan bineensaa beeku eenyuuya? A. Nabi Haaruun, B. Nabi Daawuud, C. Nabi Suleymaan. Insha Allah. Yaali. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nabiyyi Rabbiiti shimbirroo dubbisuu beeka, bineensa dubbisuu beeka. Inni eenyu jennaan, gaafiin tuni caadha. Nabi Suleymaan. Maasha Allah. Gaafiin lammadaadha. Nabiyyi Rabbiin subhaana wa ta'ala of biratti ol fuudhe, kawilii ganaa duniyaa tanarra gad deebi'ee taaboota caccabsuu taa'u nabiyyii kami? A. Nabi Iisaa alayhi salaam, B. Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi, C. Nabi Muusaa. Eenyu si fakkaata? Iisaa jettamoo, Muhammad jettamoo, Muusaa salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhim? Aadha. Nabi Iisaa alayhi salaam. Maasha Allah. Gaafiin sadaffaadha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa samii ba'e, Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi gaafa samii ba'e san nabiyyoota meeqa qunnameeya? A. Nabiyyoota 9, B. Nabiyyoota 7, C. Nabiyyoota 8. Maashaa Allah. Waan ajaa'ibaati. Nabiin keenya gaafa samii ba'u nabiyyoota meeqa qunname? A. Nabiyyoota 9, B. Nabiyyoota 7, C. Nabiyyoota 8. Maashaa Allah. Nabiyyoota 8 qunname. Gaafiin caadha. Gaafiin sadaffaadha. Haya, nabiyyoonni sunis Nabi Aadam, Nabi Iisaa, Nabi Yahyaa, Nabi Yuusuf, Nabi Idriis, Nabi Haaruun, Nabi Muusaa, Nabi Ibraahiim. Baarakallahu fiikum. Gaafiin sadaffaa akkana deebiin isiidha. Gaafiin afuraffaadha. Nabiyyoota Rabbii keessaa nabiyyi akkaan Rabbiin sabrii qaba, obsa qaba je'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti nuu dubbate eenyu? A. Ayyuub, B. Ya'quub, C. Nuuh. Haya, yoo A jettan arkattan, Nabi Ayyuub alayhi salaam. Gaafiin afuraffaa Nabi Ayyuub. Gaafii shanaffaadha. Qaceelloo dhaggeeffadhu. Gosti nabii keenyaa, gosa nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam, abbootii nabii jechuudha. Abbootii nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam haga jahatti yaamiya. Tuni bakka banaa guutama. Haga jahatti abbootii nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Haya. Gosti isaa hoo maali? Gosti isaa hoo maali? Abbootii isaa hanga jaha yaamiya. Ilmaan keetiif barsiisi. Atilleen baradhu, si fayyada. Gosa irra caalaa namaa, irra caalaa khalqiidhaa, uumaa Rabbiin duniyaa tanarra uumee, ka magantaa sii ta'u guyyaa boru, salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Haya. Bikka guut, bakka bikka banaa guunna. Gosti nabiidhaa Qureeshiidha. Haya. Inni maqaan isaanii salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi Muhammad qabadhu. Muhammad ibnu Abdallah, Muhammad ibnu Abdallah, ilma Abdallahiiti. Abdallahiin ilma Abdul Muxalib. Aya, Abdul Muxalib ibnu Haashim, ilma Haashim. Haashim ilma Abdu Manaafi. Abdu Manaaf ilma Qusayyiiti. Qusayyiin ilma Kilaabi. Qabadhu hagana kan kee ilmaan kee barsiisi. Baarakallahu fikum. Gaafiin shanaffaadha, gosti nabii Qureeshiidha. Abbootiin isaa hagana. Haga gartee hundan dubbanne, haga tokko irraa dubbanne. Gaafii jahaffaadha. Rasuulli salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi adeerran abbeeraa meeqa qabaaya? Adeerran meeqa qaba? A. 9, B. 8, C. 7. Haya. Nabiin sallallahu alaihi wasallam abbeerran A yoo jette harkatte 9 qaba. Saglanis 1 Abbaas, 2 Hamzaa, 3 Abu Xaalib, 4 Zubayr, 5 Haaris, 6 Haajilaa, 7 Almaquun, 8 Diraar, 9 Abu Lahab. Baarakallaahu fiikum Nabiin adeerran 9 qabaa. Gaafii 7ffaa Nabiin adaadaa meeqa qaba? Adaadaa jechuun haadha maali obboleeytii abbaadhaa obboleeytii gama abbaadhaa jechuudha. A 4 B 5 C 6 Maasha Allah. Yoo jaha jatte arkatti. Isaanis A Safiyyaa B Ummi Hakiima Ummu Hakiim Aaya Laal takka Safiyyaa lama Ummu Hakiim sadi Albeydaa afur Arwaa shan Aatika afur Umeyma Baarakallahu fiikum saddeettaffaa Eega akaakoon isaanii du'anii Nabiin sallallaahu aleyhi wasallam eenyuttu ifitti qabeeya? A. Abii Xaalib B. Hamzaa C. Abuu Lahab Haaya Gaafiin saddeettaffaadhaa A dha. Abii Xaalibii ifitti qabe. Okay. Gaafiin saglaffaadhaa Haya. Raagduun raayduun beeytanii raagduun nabii nabii sallallahu alaihi wasallam qunnamte isaa joolledha eenyu? A. Labiid B. Hiraqla C. Buheyraa raayduu rasuula keenya isaa joolledhaa qunname. Haya yoo C jette arkatte Buheyraa yoo jette. Maasha Allah gaafii teenya gaafii kurnaffarra geenye jira. Gaafiin kurnaffaadha joolleen rasuulaa sallallahu alaihi wasallam meeqaaya? Haaya joolleen rasuulaa meeqa? A 5 B 6 C 7 Joolleen rasuulaa meeqa? Gaafii ja'uuf C yoo jette arkattee jirta. C isaan nama torba. Haaya isaanis warri dhiiraa Qaasim, Abdallaah, Ibraahim, 3. Warri dubraa Ruqayyaa, Zeynaba, Ummu Ummu Kalsuum, Faaxima 4, 7. Maasha Allah. Jazaakumullahu khayran. Akka gartee nu hordofaa jirtan abdii qabna. Baarakallahu fiikum. Irraa.